Maasini qamadii qonnaan bultoota godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee aanaa qaaqii kilaastaraan facaasanii hooggantoota godinichaatiin daawwatameera. Qonnaan bultoonni yaada isaanii Addis Miidiyaa Neetwoorkiif kennan akka jedhanitti qamadii kilaastaraan facaasuu isaaniitiin oomishni isaanii dabalaa jiraachuu dubbatu. Kana dura heektaara irraa kuntaala 40-50 ture. Amma garuu kilaastara kanaan kan eeggannu heektaara irraa kuntaala 50-80 abdii qabna jechuudha waaqa wajjin. Kilaastaraan qotuu qabne. Heektaara irraa oomisha dabalaa dhufuu isaati kan kilaastarri baay'ee nu fayyade. Qonna jennee yaanna bu'aa qaba kilaastarri bu'aa qaba. Qamadiin Baranaa kilaastaraan facaafame kunis haala gaarii irra jiraachuu qonnaan bultoonni kunneen kan himan. Haalli jiru baay'ee gaariidha. Qilleessi waaqarree roobnirree gaariidha. Waaqa wajjiniin haala gaarii irra jiraachuudha. Barana sirumaa haala gaariidhaan jechaadha oomishni keenya shaggaadha dasnu jedhee. Bulchaan aanaa qaaqii obbo Kabbadaa Takkaalleny qonnaan bulaan aandichaa teknoolojii qonnaa fayyadamuu aadaa qodachaa dhufuu isaatiin fayyadamummaan isaa dabalaa dhufuu himaniiru. Qonnaan bulaan muuxannoowwan kanaan dura argate oomishtummaa ogeessatti fayyadamee bu'aa irraa argate oomisha isaa dabalee fi jireenya isaa jijjiiree fi kuni akka galtee tokkotti qabatamee teknoolojiiwwan haarawwan dhufan immoo itti dabalamee qonnaan bulaan kun qonna gannasaa karaa guutuu ta'een gaggeessee jira. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee obbo Caalaa Daree Gamasaaniitiin sadarkaa godinichaatti qonna gannaatiin oomisha kuntaala miiliyoona 7.6 argachuuf karoorfamee hojjetamaa jira jedhan. Qonna gannaatiin lafa akka godina keenyatti misoomurraa kuntaala miiliyoona 7.6 kan ta'u hin argannaa jenneeti kan itti galle. Kana gochuudhaaf immoo hojmaatiin nuti ordofuudhaa qabna. Keessattuu kilaastaraan oomishuu akka qabnu 60% ol kan ta'u lafa qonna gannaatiin misoomu hundasaa. Kilaastaraan oomishuu qabnaa jennee itti galle. Lafa hamma ammaatti oomishaan uwwisame keessaa 90% ol kan ta'u kilaastaraan kan faca'e ta'us siman. Lafa hagaa ammaatti faca'e irraa 90% ol kan ta'u kilaastaraan facaasuu dandeenye jirra waan ta'eef galma guddaa qabanne sana milkeessinee jira. Daawwannaa kanarratti bulchaan bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee obbo Girmaa Hayluu dabalatee hooggantoonni godinichaa Biiroon argamaniiru.